Isaati. Isaan keessa insha Allahu ta'ala namni nu kenninuufi warri kunin akkuma jenne da'wa irratti waan hedduu nu gargaaran barattoota. Insha Allah namni jennu jalqabnu Sheekh Abdurrahman Muhammad Soosa. Abdurrahman Muhammad Soosa. Abdurrahman, barataa Abdurrahman, ga'een isaan da'waa Masha Allah. hojjetanii Mooyyalee Muslim Jamaa Students keessaa koree olaanoo ta'anii, ammoo waggaa kanaaf yeroo fedhi kutaa 12 baafatanii darbu isaan qophii akkas insha Allahu ta'ala mitaa Liiban Diimaa Goolloo. Liiban Diimaa Goolloo. Liiban. Liiban Diimaa. Fuudhaan namummaan biyya keessa jiraate. Liiban. Maashaallah, jazakallahu khairan jazaa, barakallahu fiik. Muhammad Molu Taadicha. Muhammad Molu Taadicha. Muhammad Molu Taadicha. Akkuma suni barattuu Ifrah Ciroo. Ifrah. Ifraa Jiroo Hadaaroo. Ifraa Jiroo. Sheikh Said Sani Namatti. Koreen da'awaatti. Mana salaata. Barattoota keessaa da'waa irratti jajjabeessaa turanii waraqaa ragaa nu kennitaniif. Abdinuur Muhammad. Abdinur Muhammad. Isi asumaan kanneef, asumaan kanneef. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Abdinur Muhammad. Abdinuur Muhammad. Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Bas inshallah Ustaz Usman. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى من سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا وأسوتنا ومعلمنا ومرشدنا وهادنا إلى صراط مستقيم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة في الله، وبلاك إنك عمر الرجل، ختام الرجل، ختام لقاء بريدة، كونفرنس بريدة كان الرجل، ختام كيس ربي أعطلت، آمين جلا. ختام كيس ربي أعطلت، ختام كيس ربي أعطلت، galgala keessa Rabbi haa bareechu. Waan Rabbiin ittiin nuu xumuru hin beeknu, khitaama keenya Rabbi haa tolchu. Gariin namaa hojii gaggaarii hojjetaa dhaqee deebi'ee hojii fokkataatti deebi'ee kan abiddaa ta'a. Gariin namaa immoo waanuma fokkataa Rabbi jibbu hojjetaa dhaqee xumura irratti waan gaggaarii hojjetee jannata gala. Hin beekamu yaa obbolaa keenyaa, xumura keenya Rabbi haa bareechu. Hojii keessan kana miizana khayrii keessanirra Rabbi isinii haa kaa'u. Rabbi ol sinaa qabu. Rabbi ol sinaa qabu. Rabbi ol sinaa qabu. Ummata Mooyaale, ummata Booranaa Rabbi ol sinaa qabu. Ummata Booranaa Rabbi ol sinaa qabu. Addunyaan isinii naa qajeeltu. Addunyaan isinii naa qajeeltu. Konfireensiin keessan, ergaan keessan, hojiin gaarii isin hojjettan addunyaa irra tamsaasamaa jira. Sunnaa bareedaa hojjetaa jirtu, Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Egaa obbolaa keenyaa, ani iddoon deemetti jireenya jiruu kana jechuudha osoo maal jechuudha waldaa jireenya jiruu. Waldaa jireenya jiruu ka'ii guddaa hojjetanii dhoksanii gaa waan isaan beeku waan guddaa xalayaa kana keessa kaa'anii fidanii jiru. Waldaan kun dhoskee Rabbi isinii haa kennu. Dhoskee Rabbi isinii haa kennu. Uummanni waldaa kana keessa jirtan dhoskee Rabbi isinii haa kennu. Sadaqaan dhoskanii kennan qabbana isaatti qabbaneessaa. waa kennatan guyyaa qalbiin jannagamu qabbana isaati Rabbi isinii haa qabbaneessu. Obbolaa keenya egaa wannan xumura irratti isinii dhaammadhu. Yoo Rabbi fedhe hin beekamu, boriin gala ta'e hin galu ta'e hin beekamu. Garuu waan walii dhaamna obbolaa keenya, jalqaba Rabbiin sodaadha. Sodaan Rabbii isinii wajjin haa jiraatu, Rabbii keessan sodaadha. Kana isinii dhaamna obbolaa keenya. Walitti deebine hin beeknu, dubbiin ajalaan beekamtu, sodaa Rabbii isinii dhaama. Lammaffaan natti wannan isinii dhaamu tokkummaan isinii dhaama. Tokkummaa Rabbiin tokko nu taasisee jira. Tokkummaa keessan kunuunfadhaa. Akka sheekoliin keenya sila haasa'an, akka sheekni keenya Shee Amiin Ibroo, sheekni Aalamaa haasa'an, akka Shee Jamaal haasa'an, akka Shee Mahammad Nuur haasa'an, akka gurguddaan du'aatota keenya haasa'aa turan, tokkummaa Rabbiin sila nuu kenne sana jabaadhaa qabadhaa garaa. Yoo tokko taane malee hin fashalla. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu watadhhaba riihukum nuun jedha Rabbiin. Wal hin caqacaqinaa, wal hin qaaskinaa. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu hin fashaltu. Quwwaan keessan hin deema, humna dhabdu, hin saaxilamtu aduwwiidhaa fi isliminnaa keessan miitu, humna keessantu badaa nuun jedha Rabbiin. Kanaafuu tokkummaa keessan jabeeffadhaa adaraa. Rabbumatummaan isiniin jedha beektuu mee dhaggeeffadhaa. Aayaa kana hadiisa tokkoon isinii xumura. Gurra qalbii naa kennaa dargaggo ijoollee dhaggeeffadhaa. Rabbiin maal jedha? Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an. Wa'tasimuu bihablillaah. Qur'aana koo qabadhaa jedha Rabbiin. Hadiisa nabiyyii koo qabadhaa. Karaa nabiyyii kootii qabadhaa. Cufti keessanuu jedha. Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu. Waan sababa adda adda isin baasuuf sababa ta'u hin hojjetinaa. Waan isin faffacaasuuf sababa ta'u hin hojjetinaa jedha Rabbiin. Hin faffaca'inaa, wal hin qoqqoodinaa, maqaa walitti hin baasinaa. Sanyiidhaan wal hin qoodinaa, biyyaan wal hin qoodinaa. Ati Oromoodha hin jedhin, ati Guraageedha hin jedhin, ati Somaaleedha hin jedhin, ati ebelu hin jedhin. Tokko ta'aa wal qabadhaa kana isinii dhaama. Tokkummaa keessattu na gammachiise. Waan isin adda adda isin baasu sababa ta'u hin hojjetinaa jedha Rabbiin. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم. فضل ربي tola Rabbi isinitti oole durii sana yaadadha. Qabla al-Islaam islaminnaadhaan duratti faffacaatanii turtan, otuu Quraana hin barin, otuu hadiisa nabiyyi hin barin, zabana jaahiliyyummaa faffacaatanii turtani. Awsiin Khazraj fakkeenya isinii haa ta'anu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. ربي فضل ساتن أرجما ساتن ربي قلبي كيسن توكو قد ربي جالل ربي رد جالل نبي محمد رد والجالل رد ربي قلبي كيسن توكو قد توكو تا فأصبحتم بنعمته إخوانا tola Rabbiitiin obbolaa taatan. Fasirtum ikhwaana, obbolaa taatanii jedha Rabbiin. Obbolummaa keessan kana cimsaa. Rabbiin gadi siqee aayaatti aanutti maal jedha? Walaa takuunuu hin ta'inaa kalladhiina tafarraquu, akka warra adda adda ba'anii sana faffaca'anii hin ta'inaa. Waqtalafuu, wal dhaban, akka jara sanaa hin ta'inaa. Bu'uura diinii isaanii amantaa isaanii keessatti wal dhabanii sana hin ta'inaa. Yeroo akkamii? Min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaat, booda haqni itti dhufe, kitaaba isaanii keessatti haqa arganii hubatanii ka'anii didanii faffaca'anii sana hin ta'inaa, wal hin dhabinaa. Wa ulaa'ika lahum azaabun aziim, jara sanaa azaaba cimaatu jira. Isinis antum kadhaalika in sirtum alaa darbihim wa in ikhtalaftum wa tafarraqtum wa lakum azaabun aziim. Isiniifis azaaba cimaa jira nuun jedhaa jira Rabbiin. Obbolaa keenya, xumura irratti hadiisa Irbaad ibn Saariyaa iddoon deemetti hadiisa kanatu zamana kana barbaachisaadha. Du'aatonni hadiisa kana hin dhiisinaa iddoo carraa akkanaa argattanitti. Irbaad ibn Saariyaan maal jedha? وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله. كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Obbolaa kiyyaa, dhaggeeffadhaa isiniin. Irbaad ibn Saariyaa رضي الله عنه maal jedha? Nabiyyi Rabbii gaaf tokko nu gorsan, gorsa cimtuu nu gorsan, gorsa ija qalbiin keenya irraa sodaatte. Sahaabonni yeroo gorsa dhagaan qalbiin isaanii sodaatte. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Mu'minni yeroo Quraanaa dhaggeeffatu iimaaniin dabalamaa. Yoo Quraan itti qara'ame, yoo maqaan Rabbii dhahame, yoo maqaan jannataa dhahame, yoo kiyaadhaame maqaa dhahame, qalbiin isaan sodaatti. Obbolaa keenya, qalbiin keenya sodaatte gorsa isaan nu gorsan gaafa dhaggeeffatu. Ijji keenya inni maan dhangalaafte hin jenne. Yaa ergamaa Rabbi, كأنها موعظة مودع, gorsa si nu gorsite kun gorsa nama geggeessaa jiru fakkaata, gorsa nama geggeessaa jiru, nama namatti hin deebine nuti fakkaataa jirtu. Yaa ergamaa Rabbi, sahaabonni collee labar, yaa nabiyyi Rabbi, akka waan nu keessaa deemaniiti nabiyyiin jedhanii, meemmee nuu dhaamaa jedhan. Nuu dhaamaa jennaan, أوصيكم بتقوى الله, Rabbiin sodaan isinii dhaama, Rabbiin sodaadhaa, waan Rabbi isin ajaje hojjedhaa, waan Rabbi irraa isin dhorkerraa dhorkamaa jedhanii nabiyyiin عليه الصلاة والسلام. والسمع والطاعة، والسمع والطاعة, marhaabaa jedha, ishi jedha, owwaadhaa fi dhagahaa otuu garbichi amrii diinii keessanii irratti isin irratti itti gaafatamaa ta'ee jedhan. Maaliif garbichi mootii ta'u beektu. Gorsi kun, nabiyyiin عليه الصلاة والسلام, gorsi kun dikkaa jechuudha. Otuma garbichi isin irratti itti gaafatamaa dhimma diinii keessanii ta'e, marhaabaa jedha, dhagahaa fi jedhan عليه الصلاة والسلام nabiyyiin. فإنه من يعش منكم, sinirraa namni umrii dheerate biyya duniyaa irra dhufe ture, فسيرى اختلافا كثيرا, waldhabumsa baay'ee arga jedhan nabiyyiin عليه الصلاة والسلام. Ummanni ajaja baati maqaa walitti baasti, firqaa baay'ata, firqaa baay'ata, bakka 73tti baati jedhan. Falli isaa maali jennaan, فعليكم بسنتي, karaa koo qabadhaa, karaa koo qabadhaa, karaa Abaabakar, karaa Umar, karaa Usmaan, karaa Aliyyi qabadhaa jedhan nabiyyiin عليه الصلاة والسلام. Karaa jala kana arfanii qabadhaa, karaa koo qabadhaa jedhan. Maaliif jennaan, yoo kana qabattan malee hin faffacaatu jedhan. Ummata keenya, otoo akkana tokko hin taane dhuguma madrasa kana ijaaruu dandeessu. Ilmaan keenya kafaraa jirti, haadholiin keenya kafaraa jirti, nuyi asii wal lolla. Kanaaf karaa nabiyyi qabadhaa, karaa Abaabakar qabadhaa, karaa Umar qabadhaa, karaa Usmaan qabadhaa, karaa Aliyyi qabadhaa. Waan Quraanaa hadiisaan hin jirre, waan haaraadhaa fagaadhaa nabi عليه الصلاة والسلام. Waan Quraana irra hin jirre hojjetina, hadiisa nabiyyi mormuu irra waan hin hojjetina nu jedhe nabiyyi عليه الصلاة والسلام. Maaliif jennaan, waan Quraana hadiisaan hin jirre, obbolaa keenya, wanti haaraan bid'aadha. Bid'aan jallina, jallinni abiddatti nama geessa. Quraana qabadhaa, hadiisa nabiyyi Muhammad qabadhaa. Dhaamsi koo kana. Isin jaallannaa, jabaadhaa, tokkummaa keessa cimsaa. Markaza kana keessa du'aatonni akka oomishamu dhiirarraa dubartootarraa keessa deemee nama asallamsiisu, keessa deemee nama yaadachiisu. بارك الله فيكم. Biyyi keessan nagaa haa ta'u, Rabbi isin haa tiksu. Bokkaa Rabbi nuuf haroomsu jedha, bokkaa Rabbi nuuf haroomsu, Rabbi nuuf roobsu, Rabbi nuuf roobsu, Rabbi nuuf roobsu, Rabbi nuuf roobsu. جزاك الله خيرا بارك الله فيك. Inshallah. Takbir! الله أكبر. Takbir! الله أكبر. Inni Sheekh Sa'iid hoogganaa damee da'waa maaliif da'waaf barnoota jedhee sababaa deebisuu. Takbir! Takbir! Ta'e inshallah namni taasisee sheekii sheekii Areeroo imaam keenya ani dhiyaatu inshallah daqiiqii lamaan gabaabaa inshallah. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Takbir! الله أكبر. Sheikh Ahmad ya inshallah barakallahu fiikum. ما شاء الله. في مدينة الأمير. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله جل في علاه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.